Ashama akkam jirtu jaallatamtoota daawwattoota chaanaalii Dr. Abdiisaa, nageenyi koo bakka jirtan maratti isin haqa qabu jecha har'as egaa viidiyoo isin barsiisuu fi faayidaa guddaa irraa argachuu dandeessu jedhee yaade tokko isiniif qabadhee dhufeen jira. Viidiyoon kunis egaa ispeeshaalii warri shamarranii kan yeroo baay'ee rakkoo xiinsammuu cimaa irraan kan ga'udha. Innis maalinni? Shamarreen tokko osoo hin beekin osuma umrii daa'imaa irra jirtu yookiin umrii dargaggeettii irra jirtu fuulli ishee akka nama guddootti yookiin akka nama umriin ishee baay'ee deemetti kan fakkaatuu fi umrii ishee yeroo gaafatamtuttis kan ishee qaanessu yookaan umriin ishee fi fuulli isheen qabdu gonkumaa kan wal hin gitne ta'ee kan mul'atudha jechuudha. Kanaafuu qaama kootu guddaadha malee umriin koo ganaadha, garuu fuulli kiyya umrii koo faallaa deemee na dhuphisaa jira jedhanii warra of cinqaniif egaa furmaata qabadhee dhufeen jira jechuudha. Akkasumas egaa viidiyoon kun warroota umriin koo ammas ganaadha hin dulloomne jedhanii warra yaadaniif akka umrii isaanii ala akka hin dulloomneef waan gargaaruuf ispeeshaalii warri shamarranii sirriitti viidiyoo kana qalbiidhaan ilaalaa aga dhumaatti na dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Egaa gara viidiyoo keenyaatti osoo hin darbiin dura warroonni chaanaalii kiyyaaf haaraayaa taatan baga nagayaan dhuftan isiniin jecha. An Dr. Abdiisaan jedhama. Viidiyoolee barsiisoo haga ammaatti isin darbe chaanaalii kiyya jala seenuudhaan ega ilaaltanii booda yoo isinitti tole qofa akka sabiskiraayibii fi laayikii nagootan isin gaafacha. Warroonni maatii koo taataniif immoo haamilee fi yaada gaarii naa kennaa jirtaniif guddaa guddaa naa galatooma. Egaa akkasumas warroonni gaaffii adda addaa na gaafachuu barbaadaniif karaa feesbuukii peejii haaraayaa waan banadheef Dr. Abdiisaa jettanii yoo sarchi gootan na argattu. Egaa gaaffii fi yaada qabdan naa qooduu hin dagatiinaa, laayikii fi sabiskiraayibii illee achumaan akka hin daganne anis haga danda'ametti gaaffii keessan isiniif deebisuuf nan yaala. Amma kallattii himan gara viidiyoo keenyaatti dabarra. Egaa akkuma beekamu shamarreen kamiyyuu umrii ishee guutuu osoo hin dulloomiin dabarsuu ni barbaaddi. Haa ta'u iyyuu malee egaa gochoota adda addaa raawwattuun garuu gogaawwan naannoo fuula ishee irratti argaman kan nama guddaa fi nama dulloomte ishee fakkeessuudhaan akkasumas umriin ishee osoo hin dulloomiin fuulli ishee garuu nama guddaa fi dulloomte ishee fakkeessuudhaan ishee waan rakkisuuf waan kana furuudhaaf egaa viidiyoo kana qopheessee dhufeen jira jechuudha. Kanaafuu egaa shamarreen tokko umrii ishee malee akka hin dulloomne gochuuf yoo barbaadde jalqaba waan isheen dhiisuu qabdu keessaa tokkoffaarratti dhiphina hir'isuu qabdi. Egaa dhiphinni akkuma beekamu egaa namni addunyaa kanarra jiru hundiyyuu akka dhiphatuu fi yaada adda addaa akka qabu egaa beekamaadha. Garuu haa ta'uyyuu malee egaa waan kun yeroo humnaa ol ta'utti keessattuu egaa warra shamarranii yeroo humnaa ol dhiphatanitti maashaa yookiin masliin naannoo qaama fuula keenyaa irratti argaman kunniin salphaatti waan dadhabaniif yookiin waan du'aniif gogaan fuula isaanii irra jiru kun baay'ee sunturaa deemaa jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee warri shamarranii umriin isaanii 25 ol yeroo ta'utti yaaddoo heerumuu fi kan kana fakkaataniin wal qabate dhiphinaa fi yaaddoo guddaa keessa yeroo seenanitti maashaan fuula isaanii irratti argamu kunniin amala dadhabuu agarsiisuu fi akkasumas umrii ishee ala nama guddaa fakkaattee akka mul'attu ishee godha jechuudha. Kanaafuu egaa wantoota si dhiphisan kanneen haga dandeessetti irraa of qusachuu fi rakkoowwan jiraniif maraaf haga danda'ametti yaaddoo osoo hin taane furmaata itti barbaachuudhaan leevelii of dhiphisuu of irraa hir'isuu qabdaa jechuudha. Okay, kabiraa alkoolii humnaa olii fayyadamu. Kun egaa yeroo baay'ee warroota dhiiraadha kan miidhu. Warroonni dhiiraa umrii isaanii daa'imummaa irraa eegalanii araada alkoolii keessa yeroo seenanitti ispeeshaalii egaa alkoolii ciccimoo kanneen akka araqee fi kan kana fakkaatan yeroo fayyadamanitti maashaan fuula isaanii irratti argamuu fi halluun ijaa yookiin gogaan qaama isaanii kan naannoo fuulaa gara keellootti battalumatti jijjiiramaa deemaa jechuudha. Yeroo baay'ee egaa yeroo argitanii jiraattan warroonni baay'isanii halkanii fi guyyaa alkoolii ciccimoo kanneen akka araqee fi kan kana fakkaatan fayyadaman
umri isaani dargaggumma irratti fuulli isaani ega kan baaye baaye sunturefi fuula manguddo kan qabani da yechul kanafu ega worroni shamarranis yo alkoholi baaisani humna ol kan fayyadban yote isaani sakkasuma ga battalumatti fuulli isaani jijjiirama deemuda gara umri malee dullomutti isaan geessisa jechul okay kabira halanya tekenya ummanni japan keessa jiraatu yeroo baay'ee waan kuduraa fi muduraa qofa baay'isanii waan soorataniif maanguddoon waggaa 90 fi 80 yeroo ilaalamutti egaa ganaa dargaggeessa cimaa fi kan humna qabudha aktiivilii akka fedhetti kan sosocho'uu danda'udha jechuudha kunis egaa ijjitiin isaa maalinni soorata faat qaban kanneen akka foonii hir'isuudhaan kuduraa fi muduraa baay'isanii soorachuun fayyaa qaama keenyaa sirriitti eeggachuun akka danda'amudha jechuudha. Egaa asirratti namoonni baay'een foon soorachuu jaallattan yeroo foon soorattan sanitti cinaadhaan immoo kuduraalee kanneen akka dinnichaa fi raafuu fi kan kana fakkaatan soorachuudhaan faatiin foon irratti argamu kun gara nyaata kanneeniitti akka tiraansfer ta'u gochuudhaan fayyadamuu qabdu jechuudha. Okay kabira tambo arsuda ega tambo arsun kun akuma bekamu ga kesatu warra dargu goratti wa akasal patti baratama feda akala yutti egaludan arada cima kan kesa bawu hindandenye kesa galajiru kana nul kabate ega fakkenyaf yonamni toko umri daimuma kudashan irra tambo yokan sigara kana arsu egale maksimum ega haga umri nisa kudasaddit gaw qofattida bareedinni gogaa isaa kan ijoollummaa fuula isaa irratti turuu kan danda'u jechuudha. Sana booda garuu egaa maashaan fuula isaa gara sunturuutti deema. Akkasumas halluun ija isaas gara keellootti jijjiiramaa deemuudhaan salphaamatti umrii dargaggootiin umrii nama guddaa yookiin manguddoo akka qabatu isa taasisaa jechuudha. Akka tasaa ta'ee yoo araada kana irra dandamates yookiin dhiise fuulli isaa kun riikavarii gochuu yookiin bareedina fuulaa kan ijoollummaa sana deebisee waan argachuu hin dandeenyeef araadni umrii daa'imummaa irratti eegalamu miidhaa qaamaa fi kan xiinsammu yookaan saayikooloojii guddaa waan qabuuf waan kana irraa gonkumaa akka of qusattan isiniif dhaama. Egaa akka waliigalaatti wantoota armaan olitti tarreessine kana irraa of qusachuudhaan umrii keenya malee akka hundulloomnee fi fayyaa fuula keenyaa karaa salphaa fi uumamaa ta'een eeguu ni dandeenya jecha haga ammaatti waan na dhaggeeffattaniif guddaa guddaa galatooma. Viidiyoon kun yoo isinitti tole egaa laayikii gochuu hin dagatiina. Akkasumas egaa yaada qabdanis bakka koomentiitti naa qooda. Viidiyoo barsiisaa kabiraatiin amma wal arginutti waraabulaa.